ربي فراجو كان ولا الليل معنا فكرة بدواجي سفيقان جيجنا ربي الدنيا منا دين سجالنا أقرب جريت سلام يسومنا كنو زكاسة جيسي رسائقنا جرين إسلام ما حنيفا جربنا واجب نركانا هيك تشوف فسينا أكوان جرين يافسيرا كمنتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتني فيا كيسني نجا كيسني جرتو جرة كتش جنة أفنة والله أفنة إيجا والله كاليس جتشو فيديو تقرأ إلا أمارة دوغا ربي والله دوغا سنتما أما اللي كل في غرانا دكبي جتشو ما إني مو جتني روتا مال غوتره فرنجي مجا فرنجي جانتو مجا عدي دايت فرنجي جي مال غودي بوكي جنن نغرات غرو نكوتا غربرات وان جدمون بيكم ما ساكي سادق ايكوتي في دي جتشودا بستالي اللي بيدي روتا جيني ولي بالبلاني akkasiin isa eeganii jechuudha abrishiini yoo dhufu faranjiin bukkee kutee ruutaas waamee abrishiinis waamee garuu ruutaatu dura dabarsee dhaqee achirratti mul'atee jechuudha yoo wanni dhufu bastaalii kana fuudhii jedhanii bastaalii fuudhee bukkee kana keessa bastaalii xamaxamanii garaatti hidhadhuu jedhanii hidhatee bukkee kanatti fedhanii jechuudha garaatti taayi jedhanii hin taaye kayi jennaan ka'uu danda'u bukkeen akka ulfaatu beektu gala wallahi bukkeen xiqqoomtuun ulfaata bukkeen makanaa mitiiti wallahi bukkeen miti guddaanuun ulfaata bukkee baatee jechuudha. ol ka'uu dadhabe dhugaa rabbi takka taa'i jedhu takka ka'i jedhu wallahi na dhukkubee garaan kolfee jechuudha buqqeen humnaa olitti ulfaata jechi namni buqqee gaa xiqqishumti buqqeeyyuun ulfaatti guddaa kana mitiiti wallahi kolfee mataa garaan na dhukkubee dhugaa rabbi kan kaleessaa jechuudha viidiyoo kaleessa galgala argee jechuudha wallahi laazim ka'i jedhu taa'i jedhu nan dadhabee jennaan ruutaan immoo anuun dadhabneen ni garaatti baadhatu kanaa baatee dadhabdee dhaabuu jetteeni dhaabatee natti ulfaataa jira maa inni jechaa jira sitti ulfaataa jira ilaalii jedhaa jira mucaan immoo inni faranjii jedhanii jechuudha faranjii namoonni baay'een wallahi mucaan kun jireenya godhateera moo akkamiin kana yaade kan jedhanii walii gadarreessisaniiti mucaan kunii bultii godhateera jedhu mucaan ganaa ofiisaa cuuciidha bultii maal godhata ikkoo namni sammuun guddatee wayiin wajjaan guddateef miti rabbii yoo qeeshe tokko sammuu tokko yoo kenneefi ganamumarraan kennaafi namaaf dhugaa rabbii guddatanii fi wayiin xinnaatanii fi umuriin ofii guddateef umuriin ofii xinnaateef otoo hin ta'in kennaa rabbuma ganama namaa kennaa kanatti wallahi namoonni kolfanii wallahi ani kolfa miti inuman du'ee jechuudha har'allee jechuudha sanganama kolfuu jaartiin natti dhufte jechuudha wallahi laazim eenyu jiniin haasoftee kolfitaa eenyu jiniin waa ofumaa nabsuma kee ofumaa walitti ofitti haasoftamu bilbilli sirraa hin jiru eenyu jiniin haasoftanaan jette wallahi otoon kolfa miti waanuma namni na bira jiru nammaan haasee namni naa deebisee kolfu dhugaa rabbi akkasitti lamar'ummaan godha dhukkubee ka'i jettee hin ka'uu dadhabee jechuudha dhugaa rabbi taa'i jedhu ka'i jedhu dhaabuu jedhu akka kanan lubbuu isaatti taphatanii akkuma argitan egaa buqqee garaatti fe'atee dhaabbataa jiru garaatti baatee dhaabbataa jira buqqee wallahi laazim yaa rabbi jechi barsiisuufidha amma fakkeenyaaf isheen akkuma garaa isheetti egaa mucaan uumamteen lolli duraanis lolarra turanii araaramanii xiqqootuma jedhanii ji'a lama akkas ga'anii ammallee deebanii wal lolanii jechuudha. Saatii mucaan garaa isheetti uumame sanatti
dubartiin sa'aatii sanatti waan barbaaddu qabdi, waan ishee barbaachisu jira. Warri argeera jechuudha. Kanaaf inni immoo sa'aatii sanatti bira hin jiru jechuudha. Qophaa isheeti cinqitii tees gammachuu tees waan hundaas tees nyaatanillee mi'aan namaaf hin ta'u. Waan si barbaachisu qabda. Waan baay'eetu jira jechuudha dubartiin egaa. Dubartiin garaatti baattu waan baay'ee. Tikitikii sin barbaaddu, homa sin barbaaddu sa'aatii sanatti hin jeeqamti beektanii miti. Kana hundaayyuu ishee immoo gaafa mudate sa'aatii sanarratti kunis hin jiru. Cikicikii madha. Otoo akkasitti gizee hunda walli cinqanii kunoo har'a geessee da'uu jala geesseetti amma jidduu kana keessa deessii jechaa jiru jechuudha. Sa'aatii sanaatii qabee jechuudha. Wallahi ani garuu gizee tokko wallahi laaziman madhaabattee deemtuyyuu maashaallah jedhaan dhugaa rabbii cimtuudha jedhaan waan mucaan tokko waa tokko irraan taane akka kanaatti waan inni agarsiisaa turellee waan nama jibbisiisu dubartii yeroo hunda isarra biraa dubartii yeroo hunda mana isaa keessa mana ishee keessa bakka waan baay'ee waan nama jibbisiisu jechuudha waan inni hojjetullee. Isuma macarrashaatti dhiisii waraqaa farraminaa kenni jette sanarratti iyyuu sababa kanaati bakka obsitee dadhabdeeti. Har'a ammoo ga'een gaddaga maatiin walitti araarsuuf maatiin iddoo hundarraa ishees goggorsanii haatis obbolaanis kal'een gadda walii si yaadiin dhufe jedhee deemee dhaqeera. Mucaan daa'umsallee jala geessettana waliin deemne mana kiini ilaalsisna jettee turte. Waliin deemuun sin dhabanii kaleessa muka kanaa dhufanii faranjiitu jara lamaa fidee rakkina isheen keessa turte waan isheen cinqamaa turte haa arguuf innillee buqqee kana kutee mucaan sabiyyiin fidee dhufee jechuudha. Maaliifi akkuma utti ulfaatee bu'aa bayii isheen argite sana mee inni immoo daqiiqa kana buqqee kanallee baate buqqee kanallee baate isheefillee baraa laata kan jedhu mucaan xiqqaan kun dhugaa rabbi buqqee balbalarraa kutee fidee dhufe akka kanaan itti fe'anii garaatti isaatii meeqa dhaabachiisa nama viidiyoon dhumutti wallaahi hin kolfee miti dhugaa rabbi wallaahi mucaa kana namoonni baay'ee dinqisiisatanii akkamiin kana yaadee jedhanii jechuudha. Baga isatti arge Ruuta timirtiidhaan barsiisaa jirti maaliifi anuu dadhabne ati daqiiqaaf dadhabda baadhu dhaabadhu jechaa turte jechuudha. Baay'ee tokko nama dhibaa. Akka kanatti itti agarsiistee akkuma kanaati naa barii jechuu isheeti. Gizee cinqitii gizee homaas otoo namni na bira hin jiraatiin otoo obboleeyyan tokko na bira hin jiraatiin kan isheen jettu jechuudha. Baay'eedhatti agarsiisuun bareeda. Alhamdulillahi rabbil aalamiin keerumaaf hundaayyuu kana fakkaata. Moo darbinee immoo Yesuuf mana namatti waa hojjetaniitu jira immoo maal jechaa jira dhugaa rabbii hin beeku. Yeroo hunda laaqana si affeera naan jetti. Didee amma immoo har'a immoo kottu jedhee natu taraa waamee affeerere jedhee egaa mi'aan amma kana ruuzaaf kobosa akka waan nama sargii qabu maashaallah fidee jala kaa'ee intala eegee yoo wanni harka dhiqatu deemutti immoo waa bestaalii keessa hiittee itti nasannaste ruuzatti jechuudha. Garuu wanti suni nama barsiisuufidha. Nama barsiisuuf natti fakkaata jarri lamaanuu akka namni waa baratuufi jechuudha. Sa'aatii kanatti waan baay'eetu jira. Barnoota akka namni fudhatuufi natti fakkaataan isheen hojjechaa jirtu. Egaa garuu kaameraa quba qabdi waan taane hojjetti jechuuf namni barumsa irraa fudhatudha isheeni. Egaa nyaanni dhufee nyaadhu jennaanii hin nyaadhu ani nyaadheen dhufee barana kootu na affeerennaan didde jennaan akkasuma na goota jedheen har'a immoo nyaadheen dhufe mana atumti nyaadhu jettee jechuudha. Inni immoo ruuza sana dhiisee kobosni jira kobasa sana fuudhee waxiitti nyaatee ruuza maaf hin nyaattotti kobasa dhiistee jettee jennaan hin nyaadhu jedhee ijoollee jirti ijoollee miskiinaaf jedhee fuudhee biraa deemee jechuudha. Booda irratti isheenis hin nyaanne harkaan hin qabne jala akkasumaan saanii kun hin deebe. Garuu akka haasawutti wallaahi baay'ee nama jibbisiisa. Namni achitti yaa'u waan isaan hojjetanii jechaa jira. Mee sagalee masaa geeffannu. Garuu namni rabbi qabu wanta waan rabbi qabu sana never wallahi sadaqata astaghfirullah azim
إسان هنداو ولن كراون توتاو ما ساباينا سو سبينا قرتي أفيرتين لكن أجلسه وانت كتير لقرتين ترين قبل بجرابيتها شمرا في جولة سووني تقرتي واقع سابورو تقبله شمرا جلول انتو كاس سكرو يعني فجرة سيكرو فجرتي قديت الحكاية دي قد Kaili kaduu baattutte yaa salaam. لكن أنا شوي ما شو قشة نقولشين اسمه ده أنا كمان Sin gursee jetti maa harkaan qabuu jedhaa jira. أنا حيوان نعم لكن يعني ده كنت ما في والله ترى سميرو دندافت سميدا واتكمل Baay'ee tokko nama dhibaa ilmi namaa. namni kamatti tujjaro ajaa'iba waan dhageenyutti jira guys namichi san bira deemee waan hin dhagee ati maal satiin jeen barjaartii jaagartee waan akkule jahan tokkummoo maal jaa naan dhufe ani yeroon gartee jaartii bira gee jaartii lamaan qabaa takka bira waan gee Dhaggeeffadha. kanas bakka hirriibaa kanatti zeeroodha waan akka hundala dadhabeen jira jira duuba maal asii goote isa kana biraan ani badda qiyaamaa guys waan turatiin guys arguna tiisu garuu namni rabbi qabu mataka waan rabbi Wallahi rabbiin tokkichatti namni isatti amanee isa qabate yoomuu waan ta'uu qabu. Wallahi rabbiin kanarra namaa eegu. Akkuma geessan egaa dhugaa Yesuuf bakkicha sana hin deemeen jire. Kanichi achitti wal gahuu subhaanallah kan inni jechaa jiru. Namni tokko fa'aa dhufee geessanii jirtu dubartii lama qaba. Dubartii tokko bira yoo gahu walitti hojjechiisan fakkaata. Egaa akkuma dhageessanii ani narraan toltu yoo naasee baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ilmi namaa waa nama gochuuf rafee namaa bulaa jiru sa'aatii kana. Ilmi namaa bineensa caalu ta'eera. Dhugaa rabbii bakka dhaxxanitti wallahi of eeggachuu namni rafee namaa bula. Wayin immoo nama akka kooti afaan tokko dubbatna jettanii namallee amanina. Eenyumaanuu wallahi sa'aatii kanatti jechuudha. Namni rafee namaan bula. Hatta namni isa fagoo dhiisaati obboleessaafuu rafee bulaa jiru sa'aatii kanatti. Dhugaa rabbii waan inni dhagee gurra kootiitu jira. Walumaa mucittii tokko mana keessaa waan hojjennu jechuudha. Wallahi nama gaddisiisa waan nama gaddisiisaadha wanti suni gizee biraa sinii deebi'ee dhufa isaa fi kanaafuu ilma namaa hin amanina. Iddee dhaxxanitti hin dagatiina. Nam tokko wallahi isa dhugaadhamti of eeggadha. Namni simbiruma taa'ee waa sin godhee ka'a. Namni sinuma wajjiniin taa'ee nyaatee sin nyaatee kadha. Wallahi sa'aatii kanatti jechuudha. Kanaafuu bakkicha sanatti namni wal ga'uu subhaanallah kan inni jechaa jiru jechuudha. Poolisii hin qabsiisaa. Kan inni jechaa jiru yaasuun akkas jechaa jira jechuudha. Amma jara sana warra kan akkas godhu kana namachi dhaabatee namatti hojjechiisee birrii akka kanatti namarraa guuru kana poolisii hin qabsiisaa jechaa jira. Keessumaa garri Adaamaa keessa yeroo baay'ee deebi'ee waan baay'ee taasifama. Garri Adaamaa suni wallahi rabbiin najaa namaa baasu malee waan baay'ee nama sodaachisu waan achitti hojjetamaa jiru kan jechaa jirani. Achi keessa wanti jiru walitti hojjechuu, waliin maraachuu, ilmoo namaa doomsuu waan baay'eetu jira jechuudha. Wallahi ani gizee tokko nama gaddisiisa. Fakkeenyaaf carraa ani har'a nama kanatti waan badaa yaade carraan suni nagahuu hin danda'u yoo fakkeenyaaf qabeenyaaf oote yoo immoo fakkeenyaaf akkasuma ardii kanarraa namni nama dadhabaa qabdaniif illee miti bara. Wallahi gizee tokko qabeenyaa qabdaniis miti. Waan tokkoofis miti. Fayyuma kana dhiiguma kahee hanuma danfutu jira fayyuma kana. Sheexaana waswaasii aduwii lafaaf nama dadhabdi. Ardii rabbii dhuume irratti nama dadhabu baay'eetu jira. Qabeenyaa bichaaf hin seena. Inni kaan qabeenyaa godhateeti qabeenyaa sanarraati jibbamee ajjeesamaa jechuudha. Gariin immoo fayyuma kana miskiina karaarra waan tokko hin beeknetu ajjeesamaa jechuudha. Maaliif kuni waan baay'ee tokko ulfaata waan nama dubbachi wakkatti illee dubbatanii kana jedhanillee ulfaata jechuudha. Afaan ofiitti dhugaa rabbi sa'aatiin kun barri bara durii miti qayyarameera. Dhugaa rabbi baay'ee tokkotti namni garaa namaa laafuu dhiiseera. Namni bineensa caalu ta'eera.
diinaaf wallaachuu dabarsee waan baay'ee wal gochuu walitti hojjechiisuu wal maraachuu jaarsa walirraa fudhachuu faatu amma jaarsa gara Adaamaa kana keessatti jaarsolii walirraa fudhachuu kana akkuma amma gara intinii kana gara Yemen kanatti maal wal gochaa turanii akkuma beektan egaa waan irra jiran akkuma kanaatti Adaamaan illee jechaa jiru. Itti nama walitti hojjechiisuudha waan baay'eetu jira. Yoo ilmoo ganaa wala deemtu barataa ilmoo faa waan wallaahi nama gaddisiisa dhugaa rabbi namni rabbi